Jaarraa Abbaa Gadaa bakka ABO yookaan OLF jettu irratti achi dachaana. Gara biraatiin odeeffannoon jirtu Finfinnee keessatti ijaarame kajuus ni jira. Moqdishoodha kajuus ni jira. Daran adda baasuudhaaf mee murni Finfinneedhaatiif isin jidduu hariiroodhaa fi garaagarummaan jirtu maali? Hiccittiin takka tana taangaarraatti uummata Oromoodhaa biratti deebisaan harkatini asirratti mee ibsa caalaa naa kan Nuti duuba yoggaa warri wagguu jarri Moqdishoo suni gola qabna jedhan ni gaafa. Gurbaa tokkootu warra Baaleeti amma bunaa jedhini hararee karaa isa. Isa naa yaaman. Aboo gola kana orma kana beeyta inni hin beeku. Haya fuudheeti akkasitti wanni illee hin qabnu beekta kaa bitaa wanni kana maali kaa mataawaqiyaa yookiin eenyummaa kana hin qabnu. Qulla qaamni keenya. Gidee san duuba Eertiraa fi Tigree keessatti kanatti gaalolli deemaa jira. Nama kanallee baabura keessaa akkamitti dabarra jennee osoo yaadnu tawakkal fudhannee haa seennu. Jaaketaa haakii tokko jira. Saniin bite barneetaa tokko takka garagaltu guddoo sana. Leen boorsaa bitadhee akkasitti gaa jimaa kana qaba haa deema. Hanga bareetti irra yoo rafa nama kaasan jeetiin hoggaa Addis Ababaa seenu ganama hirribaa ka'ee maaliin ka'aa miti ta'aatiin bule. Akkasii gaa gurbaan gandi san geesse mana isaatti buune inni mana wanni keessaa qaba markaatoo keessaa mana qaba. Achirraa leencoo nan dhufe. Akkasitti leencoo wajjin mana baharuu dhaqne jechuudha. Kun baharuu dhaqne baharuun nu kana tuffatanii maali nama lamaan akkamitti qaabsoon taatii fi waan baabsootu hin beekan. Amma akka jedhan armed struggle qaabsoo mi'aa hin jalqabamuu jedhama. Saba dhagaa jedhu gabraa hin jeen. Eertiraan nama sadiitu miliyoon 3tu Amaara guddaa kan kana ittiin jirtan kana folloosee jiise. Nuti maali nu gabraa. Akkamitti nu dilli kun miliyoon 8 jenna buusan akkami miliyoonni 8 akkana haasawa. Bootum dubbii miti hin jeen. Akkati firraa gaa haasofne mul'is kun haa gaddeebi'u jedhan. Anaa hafe. Jara tokko na fidan uummata warra gartee dalagaa qabu waa biyya san keessa. Hoggaa san keessatti wanni dhaabbate. Icaatu waan jedhan tana makiinaan akkana ala kana dhaabbatti. Kun wanna fudhattee waan dhawan tana makiinaa gartee dhawan tana tana faa hunda qopheeffatanii ijuma fureen hin jiru jechuudha. Namummaan nama caqasu hin jiru. Kun mi'eessoo hin jee kana didicha magaalaa keessaa goota. Mangittoon guyyaa kan seene koree lallabee jechuudha. Mi'aadaa 13 Addis Ababaa keessaa dubbata. Mangittoo kana akka dubbata mangittoon Amaara yaa jala keenya. Jarri namichi Amaara. Yoo Amaara inni tokko xabiyaan Amaara, hamalli Amaara, wanni fedhiinsa Amaara, hawwiin Amaara, dhandhamni isaa Amaara. Yookaan akkana juugaa wanni takka illee akka hin jirretti biraa deemu. Kun leenconni jira amma inni dubbisuu danda'a. Kun waan takka akka hin jirre. Eega icaatii fi mi'eessoonii maarree balaa qalaa tana malee wanni takka akka hin jirre garree gad deebinee iyyaafachuus seenne qawwee. Kate qawwee lama asabootti argan. Lama wanni arganne Iraaq bira arganne kun wanni keessa. Qawwee filaash afran tanaa arganne ammallee egaa qawwee biraa hedduu arganne jechuudha. Qawwee gurraattiin biyya islaamaan qabdu. Akkasitti qaabsoo jalqabne. Hoggaa xiqqoo teenyee nu baddannoo dhooynee gaa tarkaanfii gurguddoo fudhannee wanni dammaysaan katabu tuni yoo harkaan tuqxe si gubdi jechuudha wanni Amaara irraa dubbatu. Mucaan suni koree siyaasaa goonee akkasi facaafnee hanga Wallaggaatti waraqaan deemte jechuudha. Ohooyii tana fuunee waraabnee jaamiyaa keessa namni irra kaayee caqasee jechuudha. Waan ajaa'iba ohiin tun naan toraa coraa nama sossoofte. Akkasitti gaa haala kanaan nuu jiru dhufan jechuudha. Isaanii jaarmaya qabna hin jenne. Isaanii ala yaana jiru. Kan ammallee qees guddinaanis jara kana nuu quba qabaadhu si biraa naa jiraatanii. Isaan ammoo kottaa seenaa gamtisa OLF eegee isin gola taata walii idannaan jeen baaruu fa'a nin jeen cala hin jeen seennu jeen. Isin ala baanuu feen ala baanuu feen ala baanuu. Haadha egaa ala baatan Sumaaleen karaa danqattee jirti karaan dabraniin hin jiru afadha. Hanga gaa Sumaaleen tun takkaa cabxee takkaa duuba deebitu. Jabuutii dhaquun hin dandeessanii asumatti gaa waliin jiraannee ittiin geggeessina jechaadhaan osoo jirru nu keessaa nama horuu jalqaban jechuudha. Dura dursoo bobbaasaa nama jedhan horan. Bobbaasaan kun akka Akkaadaamii irraa bahee dura nutti dhufee jechuudha. Gaaratti nutti dhufee amaayaa guddoo nu dhufee booda kophaa keetii miti, Oromoo biraatis laale walitti hidhaadhaa koottaa jennee isa kana duba deebifnee Maqaleetti isa kana Tigree keessatti ramadanii achi jalaa baafatee karaa Galamsoo kanaan dhufe. Isa kana gaammas ajajaa waraanaa goone jechuudha. Gaafa san nuti waan Oromoo malee rabshaa dabaa fi shira kana mataa keessaa hin qabnu. Dammaysaan koree siyaasaa, inni koree waraanaati. Akkanatti gaa haala kanaan osoo jirru jajjabii qabatan. Jajjabii kana eenyu itti mata? Namicha kana, gurbaa Bobbaasaa jennu kanaaf bira jira. Jabbasiin tun gaaraawwan jirti, gamas gara inni duuba raammisiin achi jirti. Isii sana qabatan. Isii irraa ijoolleen baafatte lamaan na dhufe. Amma tokkolleen Ameerikaa jira mucaan. Lameen dubbii nuu himan jechuudha waan isaan haasa'an. Jaaketa wanni kanallee ni finnaa kan rasaasni seennee fi qawweellee Albaaniyaa irraa hin arganne. Dubbiin teessanii yeroo kana isin jaarma tokko hin turre jechuudha. Nuti jaarmaa if danda'e guutuu turre jechuudha. Namuu beekatan. Namni har'a namni waan san hin beekne hin jiru. Namni Oromoo ka gaafa san nu wajjin ture hundi ala kana ciisa. Kun inni shahiide, amma Bobbaasaan kun kun Ugaandaa jira. Jaarmama irruu hin qabne bara mataa miilatti ijaarame jechuudha. Isaan miseensa jaarma keessan kanaan ture akka jaarma kophaa sosso'amu akkami? Isaan duraan akka Galaasaa afaan itti himan gola qabna jedhan, Addis Ababaa keessa, Finfinnee keessaa gola qabna jedhan. Laakiin booda san dhaqneeti agarre, akka homaa hin jirre, akka ilcaas malee homaa hin jirre agarre jechuudha.